Hayyee banadhu. Arboo gurbaan kun basaasaa turuun oolu jedhan. Namni 5400 kun nageenya kennaaf nu yaaddesseera, nu sodaachiseera ibsisha. Eenyuun eenyuun fide eenyutu na daffare qe'eeti. Sun iccitiidha. Akkuma iccitiin keessina iccitiin aboo. Baay'ee. Maa hin argine kan mucattiin hin argine bar yoo an fiigee dhaqu homuu hin jiru balballi qulfi. Abshir dubartii fidee bahe. Dubartiin akkamitti akkatti dafartee mana gibbii doktoraa seentu sun na dhibee bas natti ulfaate. በጣም ደስ የሚል surprise ነው። አንተ እውነተኛ surprise surprise ያጋማ ከኦሮሞ ካሜራ duuba walitti himtusanii miti akkatti nama gaggabsisanii amma mucayyoo ambulaansii waamnee onnee dhaabattee mana yaalaa deemaa jirani. Miira keessa gali booyi kaa. Mana asirii tana malee miiraan keessa jiru sila. Booyaa jirta. Waa malee godhadhee taa koora taasisaa jiru. Oobsi kaa oobsaan aannan goromsaa dhuga jedhanii bakka. Surpriseiin kama dhugaa sanii makii yeroo jalqabaatiif odoo ani shugguxii jettu kaashaamte surprise dhugaa san taate miira keessa jirti irraa haa galu. Inni gadi bu'aa jama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Family hundi keessanuu galatoomaa jechuu barbaada. Awwalan ibsa baay'ee baay'ee tokko bakka wallahi kaman jirre kana. Bakka bicha maal jennee akkas ibsinu hin beeknu nuti akka mataa kiyyaatti. Familyn hundi isaatu ijoolleen dargaggoonni. Sa'aatii Oromoon dargaggeessi Oromoo jaalalan beeku manaa mana jedhanitti bakka mataa taatee argisiisaa jirta. Waa uffataan isin jira. Akkanuma itti fufaa, hamtuun isin hin argin, toltuun isin hin darbin jedha Oromoo yeroo dubbisu. Jajabaadhu brother. Sittaa tolu ijoollee galchiitti bakka wannaa jenna. Taate. Thank you so much. Ara eebbisa. Eebbisa. That's you. Galatoomi, galatoomi. Galatoomi bro. Ayya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sija hundi keessanuu maatiin family hundinuu. Alaikum assalam bro. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Congratulations wallahi ibsisha. Elaleetuma akkasi jira tenne hirriba nu lixee beektaatuma akka isin jira tenne isin alhaallu akkasuma dhaga'e kun hirriba nu lixee wallahi bagaatti gamba galtan rabbii wal isin haa geessu ammallee. Amiin. Nama umrii wajjin turu isin haa godhu. Aruuza bareedaa isiniif haa godhu rabbiin isiniif jedha. Du'aan walii goonaa hundi keessanuu wallahi. Baga gammaddan hundi keessanuu wallahi baga gammaddan isin lachiyyuu. Galatoom galatoom eeyyee bro kiyya. Thank you. Wallahi galatoomaa gammadan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaikum salam kadda. حبيبي حبيبي حبيبي، congratulations. والله I am so happy for you. Surprise isii biti nullee nu goote saahibo. Ilma baale. Akka malee gammade saahibo. Thank you, bro. Waan beektaa waan akkana tana takka argeen beeku sii galee surprise taane nuyyuu. Asaayena. Qara akkanuma Nu boonsite sii galee. Duruma beekamaa jaalala. Nu galchite saahibo. Eh? Intalallee fuutee nu galchite tokkoffaa gammachuun nu qabna. Inshallah. Inshallah. Rabbiin waliin isin qoodudha. Yaa waan na. Haafe dammoo du'aa itti goona kaa. Waan jirru waliin jirra. Taate inshallah. Akkana. Galatoom. Tokkicha. Hayyee, ashamaa, akkam jirtu? Jirtaa ibsaa asumaanii hordoftoonni sagalee nuu ta'aa turtanii ibsaan arguu dhabus baay'ee galatoomaadha. Eshi. Nuti miidiyaa fudhannee sochoonaa isin jala deemnee oduu walitti qabataa turre. Surprise keessanis bifa oduutiin akka miidiyaa keenyaatti funaannachaa turre, gabaasaas turre. Viidiyoon isin ga'uun nabu. Nuti isin jala jirra. Biddeena miidiyaa keenyaati waan ta'eef dirqamadha nurratti fedhii keessan osoo hin taane akkuma isin walii jaallachuun keessan jiruu keessan ta'e miidiyaadhaafis gabaasa baasuun oduu funaannachuun biddeena keenya isa guddaadha jechuudha asumaanu. Nuti kan gastii kanatti argamnuu fi waa jechuu dandeenya sitti illee silaatii xiqqoo maali naa mijataa miti. Waa funaannachuu dhumna nuti gammachuu qabna. Keessa immoo waan dabarsinu qabna jechuudha. Gaafa isin jala dhumnu waa butannee viidiyoo record goonee akkas funaannannee deemnaa jechuudha. Jala bahee kan namarraan yeroo nan hordofaa turetu jira jechuudha. Kanaaf nuti akka miidiyaa keenyaatti baay'ee isin jaallannaa fuulduratti deemaa miidiyaan guddaan taa'e MN ijaa gurra hidhatee isin jala jira isin hordofa. Miidiyaan kun uummata hedduudhaan deeggaramee waan jiruuf jalqabaa kaasee isinuma faana jira. Kana jechuudhumaan barbaadaa waliin galgala ga'aati. Namoonni hedduun gaaffitu jira silaa nuti akka interviewtti faasii barbaadna turre busy jirta. Yeroo biraa goone inshallah. Yeruma biraa goone rakkoon hin jiru. Akka interviewtti si barbaadna kanaafuu waliin galgala ga'a isin jaallanneerra akka miidiyaattis akka dhuunfaatti osoo hin taane wal jaallachuu keessan akka miidiyaattis isin jaallanneerra. Waliin walitti kottaa waliin galgala ga'a isiniin jennee isin eebbifnaa milkaa'aa. Kanuma isiniin jechuu barbaanne miidiyaa keenya ol galchuu keessaniif baay'ee galatoomaan gabaabsina. Yeroo biraa immoo interview biraatiin akka walitti deebinu abdii guutuu qaba. Tole inshallah. Galatoom bro. Hayyee. Ibsishaa akkam nagaa? Nagaa wallahi alhamdulillah kan. Sagalee wayii jeeqaa bakka dalagaa jira. Rakkoon hin jiru baay'ee gisee. Bareeda kaayyoo prank illee nu gootan hin beeynu. Maraafuu miidiyaa bareechitanii yoo dhugaa ta'e si wajjin jirra. Prank illee ta'u itti gammanneerra jechuudha. Miidiyaa irratti garuu nallee beektu. Wanta amma isin gootan kana hedduutti gammadan akka nama tokkotti. Uummataalee qofa osoo hin taane TikTokii kana gaafa dhufnu hedduu bareeda ture nam tokkummaa qabaan taphata wal jaallata. Ergasii rakkoo Nama 3000. Haya nama baay'ee seenee yaa'u. I think namni martinuu dhaamsuma tokko qaba. Dhaamsi garaagarummaa. Inshallah waan nu dhaamtaniif galatoomaa. Tole Ferrero, welcome, welcome brother. Dhaamsu tokko dhaamsi keessan maraa silaa galatoomaa hundumti keessan warra waliin nu jaalattanis warroonni yaada gaarii nu kennaa jirtanis warroonni nyaannes. Yaa'u walumatti isin qabee isin galateeffachuu barbaada. Thank you so much. Baay'ee takka nu galatoomaa. Inshallah kullu khayri waa mara rabbumaaf dhiisanii wanni rabbi godhe immoo thank you bro biyya. Wanni rabbi jedhe immoo hin ooltu yaa isa walii nama qooda. So gaafuma rabbi jedhe inshallah የሚሆነው ነገር ይሆናል። Waan rabbi jedhen ta'a. Yoo rabbi fayyadamin ta'u sanu waan mara rabbi dalagaa qaba. Akka isiniin jechuu barbaada. Alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam jirta nagaa? Nagaa wallah alhamdulillah kamati. Jira. Fayyaadha. Ayya. Ni hinta? Eh? Ni hinta? Maal? Wanta kaleessa nama fide. Nama fidee? Egaa uummata irratti si himan jenne? Hin agarree maa? Hin agarre dhugaa rabbi. Wallaahi. Maal uummata irratti si himan hin jenne? Innaa ta'ullee jechuun namni sun dhufee si bira kaa'ee gaaddidduu wayita akkana viidiyoo keessaan gaaddidduun isaa akkana sirra baatee turteera. Akkamittiin argee jechuu badhee jira. Isin argitanii yoo isin argitan banaan isin argaa isin argitanii tura. Jarri maa nama akkana godhee kaa organ malee ija fuula as hin baane malee harkaan nama akkana godhee. Akkamittiin harka duubaan? No jechaa jirra haa. Garuu ati wanni ishee akka qabdu ijoolleen abbiyyootu beektaa du'aa'ii qabdi. Manfasii jechuu jettee deebiti. Ijoolleen seenee dubaayidha. Eegaa nama Ibrahim shakkiin amma asiis dura taa'aa ture fatoodha malee sun achi jira. Anuma Ijoollee abbiyyoo dhiiraan mana kana dhufe? Dhiiraan mana kana seene? Ijoollee abbiyyoo itti jedhan dhiira qofaa miti yeroo walumatti dhalaaf dhalaa jedhama malee jechuun. Jechuun sin gaafadhe. Seenaa eebbiste itti jedhan dhugaa. Jechuun dhiira moo dubartiidha kan dhufe amma ida? Ati dubartii maarraa goota kan dhufe sun ana ta'uu mala. Ana ta'uu mala maal jette? As taa'uun turreeti. As taa'aara amma. Garuu ija hidhattee turteen beektaa? Yaa ija hidhadheen ture haayi. Eebboo itti. Wayita ija hidhatte sana immoo as taa'aa akka hin jirre yaa hundee. Waan hin jirre dhiisi amma eenyu asli akka hin taane ni beekan. Asli obsa akkasiitu qabu. Aboo as dhufee faas laal. Waan hin beekuuf asli. Dhugaa siin jedhaa kana. Shakki.